سجرا جدني كناف وغري مالافي تري تركانتين كانت تدفو امريكا بوانك ابو جدن امباسادر دينا مفتي اتفوفو دانس በኛ በኩል አሁንም እየተባለ ያለው ይሄን ተቀባይነት የለውም ለዚህም ያበቃችሁ ምክንያትም የላችሁም ገመከኛን ከጀኑ ተርካምቲን ኩን ፍለተማን ቀቡ ሰበባ ካናን ሲንገውስ ሂንቀብደን ጀዳን ገርጋስ ተለነማ ትግራይ ተቀብሲሱ ካንላለን ዩናይትድ ስቴትስ ብራ ቆፈቶንታነ ሐዋሳ ዱንያ ብራ እርገጤኛ ካናካሴ kan walitti nududubbachi sufi walfalmisisa kan ture yeroamma karam banate jarmeo tagargarsa qofotontane gazetessonille senani jiru jedan karaba name jiru lakki himbanam ne nijedu gonkuma sirrimiti jedan itamirgana moma daqabu mala sababinsas jedan ambassador dinan sochi warana wanjiru wali wajjin haqulqulle fannu jenne ojjetama jira jedane gargarsi marsasa dafan qaqqaba akajiru yeron qonnas wange sanyi daqabsisu ministrin qonna bajeta olana ramade socho akajiru duga lafasana rajirus american technology gargaramte akabe tuifsan rakonjiru waye buati jedan noti dubbi belbelsum fenu hariron ethiopia af america giddu akaman chausim fenu garu murti sani kesadebi ani ha ilalan jenna jedan sararri dima ka ame garu jedu ambassador dina mufti ababi yumma ethiopia bilisumashe malakan jarme afayana dunyaste bankina dunya hinjijiru motumman yojijirelle ummani ethiopia tole hinjedu chenan biyattis kanuma jedaniru ፓርቲን ባልደራስ ከንሂዳ ከሰጅራን ሆገሮን ሳፍ ንሰንሶንሳ ፍለንዶፍ አከዶር ጎማን ካድምማን ገልሜሱ ፈልሚ ኤፈተ እንጅፈተ ይጅራ ወገናን ፓርቲቻ ኦብስክንድር ነጋደ በለተ ካድምምቶ ተሂዳ ከሰጅራን ገልሜሱ ሙርቲ ቦርዲን ፍለንዶ ሙርቲ ሰሞርሙዳን ፓርቲች ኢመሳጋራ መነሙርቲ ኦላላት ኤፈተ ካንቱረዮተው መነሙርቲቻ ገልሜፈሙ እንደንዳን ጀቹን ሙርቲ አዳደ በርሰይቱሬ ፓርቲች ገሩ ረዴቢውዳን ኢመሳጋራ መነሙርቲ ኦልየናት ዋን ኤስፍ ንሰንሶን ለከሰን ፍለኖ ከሰት ዶርጎሙ ደንደው ሙርቲ ጀሩ አገቴ ጅረጀቹን ጽዮን ግርማ ገባስቴቲ ጎሳ ነገይ ጉምሰብያ ከሙምች ሚኒስቴራ ከታለው ቦገዱ አንዳርጋቸው ወልደቡ ኢንሰ ኢገደንገላሰሱ ከነንጃር ሱማን ግዱ ሰለንገለተ ይፈተኒ ጎችኩን ናሎ ብረተረ ኢትዮጵያ ጉቱማ አፍበርኖ ተታጀራን ዩኒቨርሲቲ ወሎ መቅደላምባ ዩኒቨርሲቲ መቅደላምባፍ ጎድነብል ጂንሰ ወሎ ክባውልን ተውዳል ማርተኑ ነጋፍ ነጋን ማራፍ መተድሬጀሩን ሀራ መጋላደ ሰይከሰ ኮንፈረንስ ኢቆፔሰን ረቲ ጃርሶሊቢያ አቦታ አመንቲ ሰበባሌ ልቡ ሄዱ በዱፍ ቀበኛ መንጨው ወልትቡ ኢንሳዋን ግገሰመን መላአዳ ከንጃርሶሊቢያን ፈሸሉ ሳቶ ኢፍሰሜ ሀለ ሲያሳብ የትከሰ ጅሩታን ሱራን ወጎተን ሰደንደርበን ነሞኒ ዱንፋ ኢጃ ወልበኡ ቀበ አንገ ጫሳሞቱ ማጂጉ ቡራሬ ምሶሞ ኡመታዲጉ ዳንዲ ጭፉፍ ወልትቡ ኢንሳዋን ሶቺ ኡጉራን ራወተመኒሩ ጃርሶሊቢያ ያሊ አዳን በረተሜ ወጅረ ኦልቹዳን ሚጣስራ አቀቡ ፍሮ ሃንቅሱ ደንደኡሳኔ ቡልቻን ጎድነ ወሎ ክባ ኦቦ እጅጉ መላከ እፍሰኒሩ ወሎ ኢያፍ ሻምጋይ ገመ ኢያፍሞ አበጋር ጀአሙን ጃርሶሊን ዋመመን ሴራ ኢድሌን ከንደደበበ ወልትቤስ ሐዋሳ ግዱ ጅሩ ፍሮኒ ጅራን ጀአሜራ ናኖ አማራ ጎድነ ጎንደር አላመተማ ገንደዱካ ከሰጥ እርገድል በተደርበ ቀበይ ለተውን ቢፈቀንዳይን ሀሌላ ራውወተን ጀቹዳን ጅራቱን ናኖ ኢሰኒሩ ዱቤማ ሚኒስትሪ ኢማል አምባሳደር ዲና ሙፍቲ ሀርኢብ ሰከነኒን ዋይ ከና ኦዴፈኖ ከንቀባቲን ኢብሰን ጅራታን አላመተማ ገንደ ማንዱቃ ጀአሙ ያዩ ፈቃዴ ሀር ራዲዮ ሰገለ አሜሪካ ፈከብ ሰኒቲ ኢደቶኒ ሱዳን ድል በተደርበ ቀበይ ዳንጋ ጨውዳን ገንደን ኢንቨስትመንቲ ቱመት መርጠራር ጀራሙ ሰይኑ ዳን ቀበኛ ቦቲ ቀበኛ ሰዲሳ ማኒ ካንስኩ በኒ ዴማን ጀራን ኦቦያዩና ከጀራን እትደቶን ኩን ሀርአገና ማናን ወሰረት ኳሰባኑ ሳኒ ለዱበተሬሩ ዱቤማ ሚኒስትሪ ኢማላ ኢትዮጵያ አምባሳደር ዲናው ፍቲገሩ ኢሚ ሱዳን ወሊን ወልቀበቴ ኦዴፈኖ አከን ቀባቲን ቱቀኒ ጅራን ወራኒ ሱዳን ዳንጋ ጨይ ሀሌላ ግገሱ ቢፈቅንዳይን ኢጃራሜ ጭንሰጋ ኤገል ሞቱማን ኢትዮጵያ ናኖ ካባ ቢየት ከሰት ዱለ ሴራ ኤክስሱ እርገጫል ቀበይ አስጀቹራን ከነን ያደከነን ዱበተን ይሩጀት አስፈር ምስጋና ባር ዳርራ ጉያና አፍሪካ ከንበረከና አፍሪካ እሼ በርባን ምንደሱ ኦጉማ አዳፍ አምባውን ሴና ረትፉ ለፈታ ጀቹራን በረይሳ ድሬን ተኩማ ሞቱም ሞታ
har dubbatani jiran qabeenya badaadinaaf hambaawwan aadaaf uumama misooma waarin saqab iyyumma xiqqeessu akkasumas nagaan akka buufatu gochuuf barbaachisaadha jedhaniiru ardittiin rakkoolee sababa weerara covid-19 mudatan dura dhaabbachuuf yaalii gochaa innaa jirtu kanatti guddin dinagdee hunda ammachiiseefillee bu'uura ta'uu danda'a jedhaniiru addaddummaan hundee gaffageeffateef rakkoof saaxilamuu kan ifa baase covid-19 kufaatii sadarkaa addunyaaf sababaa ta'e guutummaa afrikaaf sanarras darbee injifannoo carraa misoomaa jiran balaarra buuse weerarri kun addaddummaaf bulchiinsa dadhabaa biyyoota hedduu saaxiluudhaan keessumaa rakkoo tajaajila eegumsa fayyaa barnoota dhiyeessii humna ibsaa bishaaniif qulqullina naannoo akka hammaatu godhe dhiibbaan weerara kana rakkoo qilleensa naannoo kan akkaan biyyooti guddataa jiran miidhu hammeesse weerara kana dhaabsisuuf akkasumas dinagdee dandammachiisuu gargaaruuf galma dinagdee waarinsa qabu galmaan ga'uuf talaalliin covid-19 bifa haqa qabuun mara akka dhaqqabu mirkaneeffachuu qabna yeroo ammaa biyyoota gidduutti raabsii talaallii kana gamalaaleen wal caalmaa guddaatu jira lakkoofsi eenya ba'an akka agarsiisaniitti kan gaammaatti biyyoota afrikaa keessa dhibbarra harka lama qofaatu talaallii kana fudhatan jechuudhaan muummichi barreessaan tokkummaa mootummootaa guyyaa afrikaa kanarraarratti ergaa dabarsanii jiru. Jiloonni ECOWAS waraanni maalii erganni pirezidaantiif muummicha ministeeraa biyyattii to'annaa jala oolchee guyyaa tokko booda gara biyyattii afrikaa dhihaa kanatti imalanii jiran kibxataarraa ECOWAS tokkummaa mootummootaa gamtaa afrikaa qaamonni sadarkaa addunyaa kabroon ibsa waliin ta'uun baasaniin kan magaalaa baamaakoo keessatti to'annaa jala ooluun gara waajjira haadhoo kan waraana kaatii cina jirutti geessaman pirezidaant Bahaan Daawuuf muummichi ministeeraa Mokraar Owaan akka hiikaman gaafataniiru. Pirezidaantichiif muummichi ministeerichaa akkasumas ministeerri ittisaa Soleeman Dookuree ergasaan miseensa waraanaa lama keessa hambisuudhaan jijjiirraa kaabinee labsanii sa'aatii hanga tokko booda to'ataman oduu namaaf qabnu kanu. Kan dhaggeeffachaa jirtan Washington DC irraa kan isinii darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromootiin. United States aangawoota Itoophiyaatii fi Eertiraa waraana baatii ja'aaf Tigraay keessatti geggeeffame hammeessuutti balaaleffataman kanneen hokkoricha dhaabsisuu fi tarkaanfilee hiika qaban hin fudhatan ittiin jette irratti uggura viizaa kaa'uu ishee beeksistee jirti. Jiraattonni Finfinnee tokko tokko uggura kaa'uun gocha sirrii miti kan jedhanu yoo ta'an kaan immoo uggurichi madaalawaadha jedhan. Wantoota biyyattiin gochuu qabdi jedhanillee tarreessanii jiru. Sahaay Daamxootu yaada namootaa walitti qabee nuuf erge. Maqaan koo Warshuu Caalaa jedhama. Kan jiraatu asumaa Finfinnee Boolee naannoo Aanaa Sagaliiti. Yeroo qoqqobbii Ameerikaan geggeessota biyyoota Eertiraa fi Itoophiyaa rakkisse kan ilaallu salphaa fakkaachuu danda'a garuu salphaa miti. Oolee bulee rakkoonni hedduu dhaluuf deema. Biyya akka Ameerikaa guddoo miti biyya xiqqoodha yookaan immoo nuun fayyaddu jennee tokkoon tokkollee qabaachuu hin qabnu. Inni kun gama dhiittaatiin na dhiibbaansa. Har'a kan geggeessuudhaaf ta'uu danda'a. Boon immoo ikoonoomii saankshinii jiruu danda'u yookaan immoo qoqqobbii diinagdee gaafa jedhamu jechuudha. Qoqqobbii diinagdee mul'atti gatan jechuun gama biraatiin dhiibbaa guddaa qabaata. Maaliif nuun akka biyya addunyaa sadaffaatti jiranitti kan nuun ekspoortii goonu qonnaas bu'aalee qonnaadha. Gatiin qonnaaf bu'aalee qonnaa akkasumas immoo albuudota garaagaraa warqii dabalatee jechuudha. Akka addunyaatti New Yorkitti kan murtaa'u beekamaadha inni kuni. Kanaaf naannoo sanarratti ikoonoomik saankshiinisitti dabalaa deemu yoo ta'e rakkoo guddaatu mudachuu danda'a jedhee yaada. Garuu namoonni dhuunfaan fedhoo mataa isaanii giddu galeessa godhatanii kun rakkoo hin ta'u kun salphaadha jedhanii biyya guddoo amma Ameerikaa geessu kan addunyaa jaaradhan tokkofaa keessa jirtu. Keessatti tuffatamuun kun tuffachuun yookaan immoo waan tokko hin gorjanii ilaaluun gaarii miti. Innumaayyuu bulee oolee geggeessota kanatti gama biraatiin rakkoota hin jiraamullee fiduu danda'aa dhiyaata. Miidhaa waan jedhudha kan tilmaamu jechuudha. Gama Ameerikaatiin immoo amma qoqqobbii kana kaa'uudhaan dursa dhiittaa mirga namummaa biyya kana keessa jiru qorachiisuun akkasumas rakkoolee jiran qorachiisuu fi mootummaan biyyattiillee akka dursa wanta keessosaatti mudate kana akka inni furmaatatti kennuuf haala garaagaraa mijeessuudha dursanii qoqqobbii kanarratti fudhachuu irratti namoonni qeeqan jiru. Gama keetti maal jettu?
dosania ke kecita kan lanne jelo jerum kawan akana to koti dabatoni mit motuma biota warra wisani kanan ifan ditani dabatoni bayan sani yero datach arab jeroma adwaye kushatresi motuma na dawai de kan jila chuda wuyu derede bedi yero gara gara ratti isa gara gara basatron waye mita mergana mumma so kaisa wati welkabate chu amasi abhanga ratis motuman akamotumat gama diplomatic staff team tawo batsi yero atatati karain basia verifasi wanto ta kana gan ratti ratkon konkuni utuna garam furani wanje midebis na jani yero gara gara ti ifsain basu nagara gama bratin mo akuma sitti meta batoni miti motuma warra westerni kanan fund taani yero atatati hala yito package diru kana ifsan basu ifsasana yero ta kotok motuman ofisu da fiyala yero gara gara ti mo namotu kunfan kofisura yo kinmo motima gargara ni yero san tashadishi fasa daga amaturre wantichi wan ariti dan tere da dai ya fu kana nano diplomacy ti wadi hoje tamajuru la fata usada kan arge chulu muzayyo daga san jirama jirata magala kintineti imma visa ila kise ko kobi motuman america ethiopia rakae ani dogogora da hariyo biyo talamanis kamba kambone da jiretan amana akasitan futa ya jechuda malifi imma hala yero ethiopia yodalle ethiopia wago ta hedduda rakko kese turte o gandoni durani ethiopia rakko kese busani juntan yokini mo tipelle to kanjennu kun tinya kan ethiopia rakae ofifu barbada ya jechuda kanaf Ethiopian yero kanati cheumsa kese jirti yero cheumsa timmo rakko heddu to mulata biye kamu kesetti sirni mofan to kokufe sirni haran yero ijaramu rakko wan mudatan nijiru kana kesetti rakko kana hubachura daburan murte american debasite murte aganati keso biya kan gache kesan galchine akasumas hariro wagmo takibata ko diklama olip Ethiopia bi american wani kaban sanalle kan ila cike sangalcini da ciura karabura din malinni wa hundum tu anan murta jicchu america le mulli sai ciura visa yo kabatani garako du furin dande sani yo wanan jede hojira do cin akalbachu dande sani yo yo wanan murte sai murte sine kashi sini ergu dollari sini ergu jicchura ni wan america na masa masa basi tukun gari mi te ciura biye tokko biye wore batate biye germadu tate biye akafete ti bultu imma ke so bi diretti du bachu dan kabulchi to male biye fede sudan ethiopia ke sagala eritrea ethiopia ke sagala djibouti ethiopia ke sagala imma ethiopia ha ka ke sagal patani je kun sirri mi ke chura kun karabratin kanin dimulisu ethiopian harra imma laga abba iratti chichite utin sabishani marsa jal kaba gajiste jirti marsa la bafanis gajje famu das kopi hundi to murama iro jirutti murte na kasir arbun malinni kidata warri guddina ethiopia jajjabachu ethiopia warra himfene walin hariro kabachu le muli sachuda garu waluma galatti rakko keso rakko biyo ta ulla raji dufan yotes rakko america da balate biye kamir raji dufu yote ethiopian barakamu inji fatte asge semale hal biyata ke sati ufti asge se bije chuda danka ke sati ufti asge se challenge heddu de barsite ufti asge se wago ta heddu durani wachi de bile kofnes biyun heddun ethiopia gilbe fachi juda bua heddu ta isa turani karhun de intalisne fulwatis inji fanne fulwat de na yar jedun kabai chuda american kan ishin kokobbi visa da ethiopia fi ertra ragote fi warana nanno tigray ke sati gagge fama ajru wali wal qabsi sudan halitti itamirgana moma nanno sanatti mudlacha ajru akasmas wontoni adda adda warana kan ke sati tarkam fi yero fudatamu itamirgana moma agar sisa wanjru wanjedura ka wudani da gama kanano kamillal tani ugaru bachu fi pplf waggo ta digdami saddeti olip ethiopia ke satti itta mirgana alanama irratti geessa turef american yotole warakaadan beeksaba sa ture male murte akasinde barsine jechuda waggo ta amma kanaf hoggantoni tplf lammile ethiopia mana hida tiro gidir sa turan yom akas dubbatan hoggantoni tplf oromo hida oromo ajjisa oromo biya arya amma santuran yero tokko baani hoggantoni tplf america hinnu fani jirani beekani hogganan tplf ethiopia ke sati yakara wacha waggo ta digdami saddeti yakara wacha america ke sana na ture america ke sakarshi ka cha ture visa go sa dadda ta cha ture yechuda harammo hoggantoni tplf ofaniru
daarataaniru kanaboode Ethiopia keessatti aangootti hin deebi'ani kanammo kan taasise humna lammiilee biyya keenyaati jechuudha. Kanaaf tarkaanfiin isaan irratti fudhatame tarkaanfii sirriidha. Maaliif haalli Tigraay deebi'ee ijaaramaa jira? Kanammo kan deebisee ijaaru eenyu? Mootummaa Ethiopiaati. Maaliif Tigraay Ethiopia keessa waan jirtuuf jechuudha. Haala kanaan dhiittaa mirga namaas achi keessatti gaggeeffame kanatu ta'ee sanatu ta'ee waan jedhanii qoqqobbii viizaa gara kanaan qabsiisuun miidiyaalee irratti TPLF isaatii qabaa jechuudha. Tolee, maqaan koo Dirbaa Tolasaan jedhama. Jiraata magaalaa Finfinneeti. Tarkaanfiin guraa viizaa Ameerikaan qondaaltota Itoophiyaa fi Eertiraa keessa kun akkamitti ilaalama kan jedhuufi akka bilisummaa biyya tokkootti gaafa laallu biyyi tokko bilisummaa mataa isheetii qabattee ergama mataa isheetii tarkiimoo mataa isheetiin buluun dirqama. Kuni sirna dimokiraasii keessatti waama beekamaadha. Gama biraatiin gaafa laallu garuu siyaasa biyya keenyaa har'aa hojii wal bukkee qabnee gaafa laallu siyaasni biyya keenyaa waggaa sadii dura yeroo hooggantoonni jijjiiramaa jedhaman gara aangootti dhufanii jalqabbii gaariin tureera. Ummanni keenya qabsoo bal'aa geggeessaa tureetti gajjallee isaatti wareegee jira geggaduu dadhabee uummata kanaaf jecha wareegamee qaqqaali hedduun kaffalamee yeroo inni itti dhufee jedhee bilisummaa kan waan argeetti ijjisaa tureetu ture. Kun barii gaarii ture jechuun danda'ama. Fuuldurri keenya ifa jedhamaadha ture. Sunsuun hundumtuu garuu duuba deebi'uudhaan jechuudha. Yeroo muraasa gidduutti qabsoon geggeeffamaa ture. Injifannoon galmaa'eera jedhame hunduu duwwaadhaan baay'isuudhaan gara booddeetti deebi'ee gara mirga namoomaa, mirguma dimokiraasii qofallee hundaan mirga uumamaan namni waaqayyo namaa kennallee irratti dhiitamuu jalqabee gara sanatti boqonnaa haaraan jechuudha. Boqonnaa haaraan kan isa deenga uummatichi beeku itti gammadee sun hundi cufamee boqonnaan namni mana isaa keessatti hidhamee mirga isaatiif falmachaa mirga waan balleessiif immoo itti gaafatamuun turre jiru achii baafamee ajjeefamuun sun jalqabee jiru. Gama Tigraayinis gaafa laallu Tigraay keessatti amma olaantummaa seeraa jedhama. Olaantummaa seeraa jecha dubartoota gudeedanii mismaara keessa kaa'u, dhagaa keessa kaa'u kun gaafa laallu mirga dimokiraasii qofatu hin mirgumtuu waan namni qabu cabaa yeroo inni itti dhufee sun callifamee ilaalamuun gaariin turre. Kanaaf tarkaanfiin Ameerikaan amma fudhataa jiru keessuma warri itti kun fudhataa jiran kun madaalaadha. Yaadan akka ogeessu tokkotti akka nama dhuunfaatti. Kan dhaggeeffachaa jirtan as Washington DC irraa kan isinii darbu raadiyoo sagalee Ameerikaati. Qophii itti aanutti ceena. Godina Wallaggaa Bahaa aanaa sibuu siree keessa obboleewwan lama xiyyaara hojjetanii dhiyeenya kana balaliisuudhaa fi yaalii gochuu isaanii dubbataniiru. Obboloonni lammani Biqilaa fi Lalisaa Daani'eel Galataa jedhaman xiyyaara hojjetanii maqaa Oromiyaa jedhu itti moggaasnee jedhan. Yuunivarsiitiin Wallaggaa obbolootan lammanii fi kompiitara laaptooppii badhaasuudhaan kan kabaje yoo ta'u hojiin isaanii uummata biratti simannaa guddaa argachuuf hojii kalaqaa itti aanuu fi kan isaan onnachiisu ta'uu dubbatu. Ani maqaan koo Biqilaa Daani'eel Galataan jedhama. Kanan irratti Wallagga Bahaa Anawaa Magaloo Dhalatee Jajaajjaatti magaalaa Sibuu keessatti maatiidhaan hojii nuunee tachi maxxantumaree sadarkaa tokkos sadarkaa Itoophiyaa qophaa'inas. Mee walaabarru Lalisaadhaanis. Tole anis Lalisaa Daani'eel Galataan jedhama. Obboleessa Biqilaa Qotosuu Biqilaati. Mee umriin keessan mee? Umriin koo ani 18 dha. Inni 19 dha. Kanan agaddees aanaa sibuu siree ganda duwwaa lama keessatti agaddee kanan barumsaa koo yeroo jalqabaaf agaddee oolmaa daa'immanii kaasuu jirchii dha. Itti aansuudhaan mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa aanaa sibuu siree haayiskuulii akkuma sadumaa immoo mana barumsaa qophaa'in aanaa sibuu siree piriitii baranaa barachaa jira jechuudha. Lamaan keessaniyyuu mana barumsaa qophaa'ina barattu? Inni waggaa tokko na dursa COVID-19 inni qormaan ni dhufee fi ganaa deema garuu. Eessatti ramadamtee Biqila? Ani Adaamaa saayinsii teekinooloojii dha kan ani eessanye. Mee waa'ee xiyyaara hojjettanii natti himaa yaada isaa eenyu jalqabee waa'ee obboloota lamaanii Wilbarii fi Olbirraayitiinis akkasuma wal qabsiisaatiin haf kaasaa? Iyyee nama nuti
Ina upola iwan damana ni erka kisto agay bagi kena sa ina wajeta hilo bagi kana kana gini erka projecti kalaka kalam niya kana chuni daimu matu niya kabi tu kalaka kana pika ni gutene kalaka projecti tiyara tu tukora kana niya da chato leka kana nufkutu si hara kenya mesha le tu kome bitu dan niya kana kana tu gutene nufsaidi wang kabuvi kana kana nufkutu tu pesano mal padar kambaram sa kenya ti samu kenya bishaka erka ufeti mula tafagesa niya dun kesa kenya tirufi kesa kenya na kesa nila wang kenya ol marian ni sadar kano ji kenya hojimulu na gadu swanun tan olu Mata kali kena malak, akam akak bunyi, kok orang semua di rakusin, mariannya selama rayaan kahate, arah sader kaki, arah orang ni aja tu, kalau kuya merah aja cula. Yo mikani, kalau tani, mesha akam akak mifaya dam tani, mesha senawi sahidan, malif orang ni aja tan. Orang ni akan nuti jenne, jika nalan ni orang ni aja sepeda. Nanti kan budan ni orang yang susah tidak, kambaran ni orang yang susah tidak, kan nanti hujan ni tiada je orang yang susah tidak, umisa jatapin sa orang yang susah tidak, terapi kan ini tu orang yang susah ada je juga grafon terapi. Kan ini obisom. Kanaf orang yang ada juga dengannya. Begila tiada ku memal malu kisah kawa, amamga a, mamerasa. Nama mereka kau tahu, tuai tiari cakap apa sahaja nanti mak. Tiari cuci, kan ini raja tu ni, mesale nama tiari zaman itu. Fakirnya mesale modern itu angkis sendiri ni, ama fakirnya falmuni ni, dualmuni ni, warenaka ni, cipti almenti orang, kau tak semangat ni tiari taraf kembali ni dapat regaru, sendiri ni. Sudugi itu pun propeller ini jeda mulai almuni ni dapat jeda muni malah tu eh, regaru ni kan raja ni mukawat di sarati dah. Muka wadisa salipina kaba jadi namu bagi muka cima lah muka tajiran kesa body saya jaru dah mau namu tak kuat ini awak cila lah fini sabar wadisa si bilon ni ni barbat si bilon tu mana jastaf kasihan itu dani lama fa korkoro mana jastaf yo ini mau beri dinaf namu fajedam fajedam ni spongy fajedam ni rakesa si mana si segalain ironi injinin izuti korkoro si Wanton ni si bulan ni awal regan ni regat aku mana cakap le nama jenis wan umur tu sponji saja dan merah baca dikit sal le wanton ni atasin fa zaman ni sani okin kering sani bayar de tera wanton esis sani saja dan merah double kamu jinu motorcycle ni alam jenis saja dan ni muka tak ingat gombal cura jeja nama karut pada mohon ya dekragau ni dan dawante esis beragau kene raja cura Sistem meeting ini ni kalau muka leh rawan tu, ini, hangkin ada pun wanita kena nampi suka. Jadi muka itu pun wanu mana itu, tapi mana itu kena kaya dan naya cula ini. Kesal sendiri, dua tu nama afur, fundur tu mau nama lama afur. Juan dan dua tu, lama lama balik tiga lagi. Kita sah karaki sayolit eh, anasi dikelar jadi fundur tiga lagi. Lama kini tahu benda, kerana nama jaga macam benda. Isim balik sistem lecur orang jadi cover dah. Mitra mereka ada tak? Mitra mereka dal kafir ni sahaja. Actually, insa Allah farad dah bina mati. Mitra lama dah. Wingi insa. Barley sahaja. Kita mama mergat. Mitra turba dah. Kesat dia. Kesat itu. Mitra Afrika walakara. Jadi dah. Malikam balalisin orke. Wanakan.